Na beektaa? Ana harkaan na gaddisiifati. Harkaan na gaddisi, harkaan na tuqee. Harkaan na tuqee. Haa, na gaddisi. Na gaddisi. Nurraa fuudhuuf. Sirraan fuudha. Sirraan fuudha. Hattuu waan taate. Yaa. Hai, kulleen siimi. Bar wayii si gaafadha yeetiin. Maal na gaafachuu barbaadde? Wanni si gaafadhu gaa lolaanii miti, achi deemtee xiqqisho siinee wal gaafanna. Maal na Karaarraa. gaafachuu barbaadde? Maali natti hin beeku. YouTube chaanala. YouTube chaanala maali? Chaanala kan keessan. Maal barbaaddu? Kulleetu. Waan fedhan barbaade, maali ati waan fedhan barbaade, chaanala siin jedhame, waan biraa wanni asuutu maal ta'eera? Akkam jechuun, chaanala kiyyarraa maal qabda? Chaanala kan keetti waan fedhan qaba. Chaanala si gaafadde, passwordii fi waan isaan daftee naa kennuu qabda, maali? Ani Ati ani eenyu kan ta'e dura na bariitee. Ati waan feete ta'e. Waan feete. Waan feete ta'e. Waan feete ta'e. Narraa achi deemee, obboleessa. Awwa, dhaabbadhu meeqatu? Aboo, nurraa achi deemee. Ay. Akkamtu dhaabbadhu, caljiiti waan siin Waan jennu. takka illee waan naan jettu sin dhaga'u, waan ati naan jettu sin dhaga'u. Akkam? Akkanumatti. Maaliif? Akkanumatti hin dhageenyu. Ni dhageessu. Hin dhaga'uun sin jee, hin dhaga'u. Amma waan biraa harka nan balleessin. Maaliif si balleessa? Maal barbaadda waan kiyyarraa? Waan kan keetti waan fedhan bara, waan siin jeeme akka nu qabda. Boodis. Ati ni beekta, na beekta. Yaa sana osoo hin ta'in, ati maal barbaadda? Na beekta ati, na gaddisiisa. YouTube chaanala kiyyarraa maal barbaadda? YouTube chaanala YouTube kiyyarraa. kan kee waan fedhan barbaada. Waan siin jee. YouTube kiyya agartee, YouTube kiyya jechuun. Haa, na gaddisiisa. YouTube waan aarsaa meeqa kafalee waan. Haa, na gaddisiisa. Ana malaala YouTube chaanala kan kee. Kan honnarraa fuudhin siin jee bar. Sirraan fuudha. Narraa fuuta, honnarraa fuudhi ayyee, honnarraa fuudhi. Akkamitti sirraan fuudha? Honnarraa fuudhin siin jee bar. Sirraan fuudha asii kam jechuudha? Sirraan fuudha. Na tumtee narraa fuuta. Sideeti sirraan fuudha. Hayyee, na dhahee kottu. Na dhahee. Haa, na gaddisiisa. Maal ta'e? Dhiisi mee, dhiisi, dhiisi, dhiirummaa nan laalatu, dhiisi, ati dhiisi. Haa, na gaddisiisa. Dhiisi, dhiisi siin jee bar. Haa, na gaddisiisa. Adawadhu, dhiisi ati, dhiisi. Harkaan achi danda'u? Chaanala kiyya jechuun na dhaggeeffadhu. Chaanala kiyya jechuun mux tapha tapha la'abaa akka kanaa miti yaa. Haa, gaddisiisa. YouTube. Siin jee naaf inni ol kaafna, dhiisi ati. Taphaati agartu kanaa miti yaa. Tapha tapha tatii waan jamtu kanaa miti yaa. Ayyee. Narraa fuudhuu yoo barbaade seerarra waliin. Seeraa miti, amma waan biraa. Tamam, itti hanjamee itti taphadhu. Harkaan achi deema, harkaan amma harkaan tuqin. Harkaan nan tuqin, ati harkaan nan tuqin. Waan amma waan siin jee guutuu naa Hin kana. kannuun, hin kannuudha. Hin kannu. Amma na kan tuqlee akka waan fedhetti sirraa fuudha. Jee barfootu. Sirraa fuudha. Ati dhiisi wal faamna, na gadhiisi, na gadhiisi. Ati maal akka naga qabdu? Na gadhiisi. Ati la dhiisi siin jee bar, wal faamna, dhiisi naaf inni dhaggeeffadhuudha. Chaanala jechuun tapha taphaa miti yaa. Kan inni aarsaa meeqa kafalee itti laffee maal. Saa feetee. Saa kuma dhibba feetee sirraa fuudha. Haa, ati na gadhiisi. Na beektaati. Na beektaa. Chaanala kiyya barbaaddaa, chaanala kiyya sababa barbaaddu qofa naa himi. Sababa akka ati wachi dinga ati chi deeme. Laal, amma si gaafata. Wanni biraa akka barbaadu. Chaanala siin jee, passwordii fi waan isaa qofa amma na kennu. Yoo hin taane akka sirraa fuudhee ni gala. Miknaataan siif kan nuuf kan. Miknaata akkanumatti. Akkanumatti maal jechuun, maal jechuun? Maal akkanumatti ati YouTube wanti jechuun? Hin kannu siin jee, YouTube kiyya hin kannu. Wallahi. Wallahi. Kullee ni kanita. Hin kannu. Sirraan fuudha garoon. Amma sirraa fuudhee si garsiisa. Narraa fuudhee na agarsiisa. Na agarsiisu, narraa fuudhe. Chaanala kiyya jechuun tapha tapha mush laaba laaba miti yaa. Kan itti laffee aarsaa meeqa itti laffee ilaa siin gee. Ilaa irraa siin gee si galee. Saniif YouTube chaanala hin taa'uun hin taatu, tapha taphaan hin taatu. Yoo Tapha taphaa miti, amma tapha taphaa miti, soba soba godhee sirraa fuudha yoo feeteeti. Shalaab laab shalaaba banti itti wanni itti hin jirtu. Alaab makka meeqa? Na dhaggeeffadhu amma. Laa, YouTube amma la wanni biraa wanni wanti waan saa hedduun itti kafalee malee aarsaa meeqa itti kafalee hin jirtu. Amma la si gara. YouTube chaanala lakkanitamoo hin kannitudha. Ani moo yoon hin kannine maal la gootaadhaa bara. Sirraan fuudha gaa. Akkamiin narraa fuutaadhaa bara. Akkamiin narraa fuutaadhaa bara. Akkamiin narraa fuuta. Akkamitti sirraa fuudhu ni garta wallahi. Akkamiin narraa fuutaan jee bara. Akkamitti sirraa fuudhu moo? Maallaqa barbaadda. Maallaqa barbaadda. Maallaqa barbaadda. Maallaqa moo? Maallaqa hin barbaadu. YouTube hin barbaada. Chaanala. La chaanala chaanala. Haa, na gaddisi gaati. Chaanala siif hin kannu. Chaanala siif hin kannu. Maallaqa barbaannaan maallaqa siif hin kannu. Haa, tamam, maallaqa maallaqa naan ta'a. Maallaqa naan ta'e. Wallahi. Maallaqa yeroo maallaqa. Narraa fuutuu siin jee dabarsitee narraa fuuta. Narraa citee. Haa, na gaddisi gaati hiyya. Na beekta. Na beekta. Naan tuqi gaa kan bakka. Harkaan tuqini, dhiisi haa. Mataa isaa kanaan bikka lama godha. Haa, harkaan Achi deem gaatti isaatirra. Harkaan na tuqi. Gadhiisi ati. Haa, na gaddisi gaati. Na gaddisi gaati. Narraa fuudhuuf. Sirraan fuudha. Sirraan fuudha. Maallaqa siif hattuu waan taate maallaqaan siif Hattuu miti. Alama waan siin jee. Hattuu. maallaqa kannaniif maallaqa. Ana gaddi si gaafate maa jennu meeqa? Kannaniif maallaqa si. Maal jechuudha? Ana gaddi si gaafate. Sindiisoo? Sindiis. Ma ati hattuudha hattuu maallaqaan si kanna. Hattuudha? An sirraan fuudha akkam sirraa fuudha? Waan si gaafate jira. Isin na beektanii na beektu deema. Yaa jaasi wanti dhaabbatanii waa gaafate. Maallaqa naan kanniin? Waan si kan waan si kan. Waan hin fedhaa ta'u. Waan hin fedhaa ta'u amma caala waan biraa. An sirraan fuudha. Sanuu rakkate fudhataa? Rakkate fudhataa? Ani immoo. Rakkate fudhatte. Rakkate fudhatte. Wallaahi. Boqoo deemti maaloo? Na dabarsitee fudhataa ana na jeestee fudhataa. Sirraan fudhata kun. Na jeestee fudhataa siin jedhan na jeestee fudhataa. Adabadda qaadi. Maal jettan? Maal jettan? Yuunivarsiitii sana tunu. Maal taate? Nusi kan waan sirraa barbaadu. Waan waan guddaa isa waan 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 taphatanii miti. Narraa fudhataa siin jedhan jeesitu koo fudhadhu. Amala waan jettu. Ammallee si nuudhaati. Ammallee si nuudhaati sirraa fudha wallahi. Amma maallaqa ta'e? Maallaqa na kan tamma. Maallaqa na yaas bakka deem deem. Maallaqa barbaannaan hattuu waan taateef hattuu maallaqa kannaniif nu yaas. Waan sila waan isin jeesla uleen sila mamaa fudhaa maallaqa naa maallaqa sila fudhaa. Akkatti waan maallaqa kannaniif ati hattuu waan taateef maallaqaan sii kanna. Na zarafuu barbaaddeemi? Maallaqaan sii kanna. Haaya deema baankii deema. Deem. Deem. Yalla nu yaas. Ana gaddi si gaafate. Sirraan fuudha maallaqa sanis deema. Ati gaddi si meeqa sana? Nusi kan waan sirraa barbaadu. La, nu kan yaas. Yalla baankii deeqeetuma maallaqa sii kanna. Hattuu maallaqa irraa fudhatu. Miyaasiyaa karaa baankii deemu jira. Waan biraa takka fedhu maallaqa qofa kakkaa'amtu maallaqa. Maallaqa siifin kan waan biroo waan tokko waan. Egaa maallaqa qofa? Maallaqa. Maallaqa qofa sana. Siifin kana maallaqa. Maallaqa qofa. Maallaqa barbaade inni hattuu waan ta'eef hattuu maallaqa barbaade maallaqaan kan nuuf. Sunu beektaa. Maallaqa sii kannaa sii. Isin beekoo osoo hin ta'in gaadha. Nu beektaa. Ilma na bira dabartee ilma namaatiin loluu feetaa saati. Harkaan addunyaa. Harkaan addunyaa. Ammaan lagoo taati. Amma maaltu maal ta'e koyi maaltu maal ta'e. Maal kun kukarraa baasee kan nuuf deemu. Jechuun maaliif koyi. Maallaqa maallaqa itti ammas maallaqa maallaqa. Miti dhimma maaliitu maallaqa qabite dhimma maaliiti. Ay maaliif oo na gaddisi. Nuyaasi kottu maallaqa siif kanna maallaqa barbaaddaa miti nuyaasi gaa. Harkaan naga qabdaa? Harkaan naga qabdaa? Harkaan naga qabdii? Maali dhimma maali. Harkaan ittiin fiigin afaan hin fuudhu. Na maallaqa irra laawwan irraa jira waan hin duris gaafa dhisan gartee saluma naa kan ta'u. Sammalee fudhadhu. Bakka ati numaatu akka fedhe jeenyu. Sammalee fudhadhu. Maal akka fedhe jeenyu. Dhaafa sabboon akka hin beekne maallaqa duuba kan gaafatan. Akkanatti miti. Koyi amma akkas godhuun qabdu taa'i koyetti dhaabbu. Tuffattee jirta wallaahi billahi. Tuffattee amma kan takka fiidu jedhee. Annaati ijoollee tanaa jettee si. Baankii dheen maallaqa maallaqa fudhadhu. Sadeen sirraa fudhadhu. Sadeen sirraa fudhadhu. Amma naan kan tokko Siifin kannu nuyaasi. Nuyaasi. Isin nuyaasi. Maal maal na kanta? Maallaqaan sii kanna. Amma maallaqa barbaadanii nuus sii kannaati. Maallaqa maaliif? Maallaqa maaliif? Isin na beektani? Maallaqni baas ammarraa si barree jirre. Ammarraa Na beektaa? Ana harkaan na gadhiise miti. Harkaan na gadhiise harkaan na tuqee. Harkaan maal jechuudha takka fudhattaa kalarraa akka sirraan fudhadhan. Sa maallaqa sirraan fudhadhu waan inni duras gaafa dagartee sannaa kan ta'e. Waan inni duras gaafa dagartee. Eetiin irraa fudhadhu. Ati malee. Maal jettaan isaanii? Dhiisni fudhatu. Maal jettaan? Isaan immoo isaan akka jee fudhadhu. Na gaafachuu jirtaami? Na gaafachuu jirtaami? Mee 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 akka fedhe godhee fudhadhu. Mee fudhadhu. Fudhadhu mee wallaan wallaan. Wallaan. Wallaan mee amma yoo sii kanne maallaqa Ati na argaa garuu. Ati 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 isarraa deemtee jirta. Ati ati. Maal teessa? Laa sana osoo ta'in laal maallaqa barbaadaa maallaqa barbaadaa. Si maallaqa barbaadee baatu kan deem kan ifaa. Harkaan naga dhiisuu. Si kannaa maallaqa. Si kannaa maallaqa dhaabata. Maallaqa nu si kannaa. Nul baas wali baas. Kan inni fuume mee akka inni beeku sanitti haa fudhatu kan inni fuume. Ni kannaaf waan inni na gaafateetu waan guddoo waan taate ni kannaaf. Hin ta'u akkanaa miti. Harkaan naga dhiisuu. Harkaan naga dhiisuu. Harkaan gadhiisuu. Harkaan gadhiisuu miti. Akka fudhataa duuba. Akkana tasgabbaanii fudhatan maal maal ta'e amma. Kiyya feetaa maallaqa. Kiyya feetaa. Sanu maallaqa sana malee fudhatu. Maallaqa. Yuutubaa feetaa. Eega yuutubaa sanu. Yuutubaa eega. Yuutubaa sanu. Waa dhaabbamma. Ni birarraa laal gassiqaati. Kottu ni birarraa gassiqanii wal ta'anii. Miti maali maali rakkoo isin jirtu. Maallaqa yuutubaa barbaadaa miti maallaqa. Ansira maallaqa naa kan bakka maallaqa naa. Ati dhiiraa Itti dubbatutti hin jiru argiifti waluma ta'u. Amma akkam goone ni beektaa miti. Waay waay amma amma maallaqa barbaaddami. Si waay horfoona dhageeqa maallaqa barbaaddami. Maallaqa fi ilma namaa kamtu jaala. Maallaqa nuti yoo kan inni mee keessa irraa qaba wayi. Maallaqa san nuti walitti darbinee si qaballa. Duuba kanumatti nuti qabatta. Amma dhiifama gaafadhu rakkoon qabu. Silkii kana fuudhu deema. Hanna ati dhiifama. Laa wayi keessa jira kanaaf Kunis ija Frank Frankis godhee hin jiru wallahi. Frankis godhee hin jiru wallahi. Wallahi lazim Frank akkanaan fadhu aji. Frank akkanaan fadhu Frank na. Frankis. Kana fakkaata Frank kuullee kuulleen Frank ergadhee hin jira. Kuulleen Frank ergadhee hin jira. Kuulleen Frank jira milkaa jira. Barankina. Saniifuu ati wanni ati yaaduu qabdu osoo nuti jirru dubartiin teenya ergisii sarbamuu hin qabu. Gochi isaan dalagan marti dalagamee. Firaankii taanaan naatee jira. Firaankii taanaan laayik godhe dura wal loluuf hin ka'e. Firaankii akkanaa hin barbaadu na dhageeffadha. Dhiifamaas na gaafatta maal isa firaankiin kun gadi hin dhufamu. Kuulleen Frank ordee nyaara bakka guys. Guys akkana fakkaata Frankiin keenya guyyaan irraa bareedaa ture. Kuulleen Frank ordee nyaara waan milkaa'ee jira. Milkaa'ee argatee jira. Kuulleen dhiifama gaafannaa. Yeruma duraatiif eessa irraatti yaadda? Firaankii na gootaan firaankii hangam taati firaankii na gootaa hararratti. Firaankii akkanaa kana. Milkaa'ee jira Frankiin keenya. Kiyyaan hanjamu hin fadhan. Utuma kiyyaan hin hanjamu sii galee jira. Utuma kiyyaan hin hanjamu ta'uu hin danda'u. Akkamitti waan akkana firaankii silaa laal yuutuuba chaanaala kiyyaan hin hanjamu. Firaankii waan akkana waan hanjama hijaabu kan hin fadhan. Laa laa firaankii ta'uu hin danda'u waan akkana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh guys akkam jirtu nagaa qabdanii fayyaadha nageenyi isin irra haa jiraatu jecha piraankiin irraa akka isin tolu abdii qabna akkuma beekamu kuulanii argeetis hin beeku yuutuuba irratti hin beekaa isii bakka biyya biraa jirti achirratti hin hordofaa ture garuu isin irra qaama na bira dhuftee wanti isii jechuuti saalaan gammadee garuu immoo piraankii kana kan akkanne yasuu bira yaada kana kan akkanne yasuu biraan irra dalee naan jee yasuu bira nakkanne isuma kana daleesse isii yuutuubni nama rifachiisa waa'ee yuutuubaa kun nama rifachiisa jechuudha namarraa dhaga'e yaada kan inni heddummeessee waan inni nakkanneef hedduu namatti tola. Hanga kuulanii dhiifama gaafachuu isiis hin beeku isiin nan beektu. Hordoftii asuu biraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya rabbi isin bira jiraatu. Obboleen teenya kulliin kun Yaman irraa dhuftee Finfinnee na bira jirti. Garuu yaani yaa dhufe YouTube channel siidhaa jechuudha. Akkaan haaq jalaa godha bareedee ofirraa gartee kan nuti yookaan immoo bakka isii bareessuu walumaa galatti. Saniif yaada kana gartee obboleessa kiyya kana gartee isaa mareedha jechuudha. Bira deemiti ati maqaan kee kuulina kuulinidha. Paaswordii fi iimeela gartee dirgimjiiti irraa fuudhu hin jenne. Yoo isin gartee hin kennotte yookaan immoo maallaqa irraa fuudhu hin jenne. Garuu parankiin nuun hojjee jira. Namni chaanaala kiyyaan hanjamu jechuun lubbuu tiyyaan hanjamu jechuun maaliif jennaan chaanaala kana ilmi namaa takka akka itti chaanaala kana guddisuu ni beektanii jechuudha. Gisee akkas naannoo sirees ta'ee gisee fuula kiyya dura dhufu maaltu na dagame yeroo sun keessatti waa hedduu na dagamaa jechuudha. Saniifuu ta'uu hin qabu. Piraankii akkanaa amma booda namarratti hojjettanii isin hin dhiisu. Maaliif chaanaala hanjamuun hin ta'u maaliif jennaan ni beektanii isin hunda keessanuu chaanaala kana akkaataa akkaataa itti as geessine akkaataa ilaa maali waan biroo dhabeetiin buuka baasee jechuun maallaqaan si baasee si kan malee yuutuuba kiyya siin nan jamu bilbila na harkaa fuudhu deeme jechuun inni meelaan haa. Silaa yaada isii maallaquma naa kan nu haate. Waan inni haasa'u wallaale honna dhahee hin jaan honna dhahee jeetiin inni akka na dha'uuf inni sarara ra'u jira bara saniif inni na dha'uuf fedhu baana. Wallaale akka yaada isii harka na balleessu haate. Annumaan hin boo'ini malee onneen na dhaabbatte xiqqishoo jechuudha waan harka jiru jeesanii magaalaa guddoo kana keessa na harkaa fuudhan jeetiin yaade akkasii gaa viidiyoon keenya har'aaf qabannee dhufne kana fakkaata yoo isinitti tole subscribe like share gootanii nu cinaa dhaabbachuu ni dandeessan isiniin jaa gamanumaan gaa akkuma beektanii Yeessuu Birraa jajjabeessaa cinaa dhaabbadha har'a YouTube chaanala isaa irratti akka inni rifachiisee isiniif fide boru guyyaa biroo immoo chaanala waan biroo isinii qabannee dhufna yoo yaada qabate inni isinis garuu ati immoo isin dhiisu sirraa hin kafalu. Piraankiin irra haala naa milkaa'e saniifuu bakka hordoftoota keenya like subscribe share nu godhuun dagatinaadha. Yeessuu Birraa chaanala Yeessuu Birraa chaanala subscribe like share godhaadha. Akkasuma Yeessuu Birraatis nama jabaa nama qaaliidha nu biratti bikka kanaa kan osoo hin taane inni miliyoonaan beekama jechuudha. Kaniifuu dhayitanii subscribe like share godhuu dandeessan ani immoo qaaliin teessan isiniif hin jira. Itoophiyaa keessa deemeetiin zanaa fataa isin godhu jira nafaana turaan isin hin jira. Yaadni qabnu kana koomantii jala nu barreessa. Galatama ulfaadha isin jaallattan kabajaa. Piraankii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa keessan wajjin turaadha. Like subscribe share godhaan dagatinaa Yeessuu Birraa jajjabeessaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkuma agartanitti innis yeroo piraankiin irra hojjetamu warra dhaabbatee ilaalaa ture sanii amma yaada isa dagaame yaadaan qabaa yaadaan ibsadhaa jee yaada inni qabu waan isa dagaame miira isa dagaame haa ibsatu jechuudha. Maaltu si dagaame? Yeroo sanitti waan sirriitti hojjetame kan hoggan laalu baay'ee na dinqisiise maaliif waan sirriitti waan hojjetamuu hin qabne waan akkasii sirriitti dalaguun isaanii wanjala guddaa waan ta'eef wanni akkasii kanallee ta'e fuulduraafis akka sirriitti hin dalagamne jechuun barbaada. Hayi macarashaarra piraankiidhaan anjaan dhiifamaan godhaaf maaliif jennaan piraankii kana ganamaa galgala waan walirra dalagu piraankii waan ta'eef dhiifama waliin jechuu qabna dhiifama qabaas dhiifama. Si gaafatanii yoo jiraatan malee dhiifama kanallee akka daftee hin gootu. Godhee fi piraankiidha maaliif piraankii kana ifiif waan hin hojjetu piraankii nama boochiseetiin hojjedhaa nama tumeetiin hojjedhaa nama fottoiseetiin piraankii jaanii sani waan ta'eef piraankii waan ta'eef piraankii naan jaanii dhiifama godhee fiitiin jira dalagaadha wanni kun waan ta'eef sii galee namu piraankii walirra hojjetee piraankii isa siin jee waan takka dhiifama godhuu qafii qabdu godhee fiitiin jira. Baay'ee bakka dhiifama godhaniif rakkoon qabu kanaadhaaf garuu maaltu si dagaame maaltu si dagaame rifaatu akkamtu si dagaame. An akka malee na rifachiifte obboleettii teenya irratti wanni kana dalagamuun akka malee waan na gaddisiifteef. Hin ta'uu hin qabu jettee. Ta'uu hin qabu jeetii yaadee. Maal dhaabbatee ta'uu hin qabu jettee irraa mormuu hin qabdu isa. Yeroo sanitti maaliif anis akkasitti yaadne ifan deeme booda natti dhagaame lakkitti eegan deeme na dhagaame maaliif hin deemee fa'aa jee miira addaa keessa waan hin galee. Amman bakka deebee. Amma deebitee sheereetti deebi'ee jala gaafatee jira. Amman deebee gaafatee. Alaas galatoomeettis piraankiidha wanni kun dhiifama gooneef jira. Viidiyoo birootiin takki immoo waan birootiin hanga walitti deebitanii yoo isiniif ta'ee jiraate lakkoofsa takka koomantii jala kaayaa. Waan akkasii bakka galatooma isinillee. Warri hordoftan hundi galatooma. Jabaadha laayikii nu godha.